Kafuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii masbuuqaa kan hundi keessanuu maal hojjechuu edda yoo jettanii filfilii hojjetachuunidha. Shunkurtii sadii qopheeffadheen jira. Timaatimii mataa tokko qopheeffadheen jira. Amma shunkurtii keenya walumaan kattafadhee shunkurtii kiyya kattafadhee jira. Irratti haala kana namatti qadaadadhee daqiiqaa muraasa timaatimii kiyya nan kattafadha jechuudha. Binaati haala kana nama daqiiqaa muraasa haala kana qadaadee keessatti haala kana nama shunkurtii diimaa hin qabu sila ta'eef bijinbila kiyya haala kanaan qopheeffadhee jira. Amma timaatimii kiyya haala kana Lezzaage timaatimii kiyya naawwachaa jirti. Haala kana qadaadeetu nan dhiisa jechuudha. Haala kana biddeen kiyya kunoo asitti qopheeffadhee jira. Haala kana kana firfirii keenya hojjetanii jirra siniin jechuu jaaladha. Kana fakkaata. Koshee. Haala kanaan koottaa yaa nyaannu siniin jedha. Biddeen kiyya haala kanaan makkaa. Qopheeffadheen jira. Koottaa yaa nyaannu qorsii nyaannaa isiniin jira. Akkasii isiniin jedha kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii masbuuqaa kan hundi keessanuu kan biyya keessa jirtanis kan biyya ambaa keessa jirtanis akkuma jirtanitti nageenya araarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu isiniin jira. Viidiyoo kana
laayikii, sheerii, koomentii gochuu hin dagatinaa. Akkasumas immoo haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Kottaa yaa nyaannu qursii waliin nyaannaa isiniin jechuu jaaladha. Nagaarra naa oolaa, nagaarra naa tura.